Nagaan waaqayyoo akka jiraataa lafa bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu. Hordoftoota YouTube chaanalii Fayyuu Jaalalaa kan jedhu guyyoota lamaan darban egaa waan tokkoon walitti dhufnee turre qoosaaf mudannoodhaan jechuudha. Kana booda garuu barnoota sirrii isin fayyaduu danda'uu fi bifa walalootiinis sagalee waaqayyootiinis isin biraan dhufa jechuudha. Kanaafi guyyoota itti haasofnus guyyoota siriisii waan tokko baranus waan jiruufi YouTube ko subscribe godhaati ana wajjiniin friendly ta'asiniin jedha. Subscribing keessanii na fayyada jechuudha. Akka inni deddeebi'ee irratti hojjedhu hamilee naa kennaa jechuudha. Karaa YouTube illee search gootanii subscribe naaf gootu jechuudha. Har'a garuu mata duree ani qabadhee jiru walaloodha. Kaleessa gaddaa qoosaa toon taane har'a walaloodha kan ani qabadhee jiru. Innis walaloo afuuraati. Luqaas wangeela Luqaas keessaa boqonnaa 18 lakkoofsa 27 irra kan jiruudhaan mata dureen walaloo koo jechuudha. Innis namaaf kan hin danda'amne waaqayyoof ni danda'ama kan jedhudha. Mata dureen isaa namaaf kan hin danda'amne waaqayyoof ni danda'ama kan jedhu jechuudha. Akka kanaan dubbisa. Ani waaqayyoodha isa hundumaa danda'u namni anatti amanatee waan tokkotti illee leeyyu. Ani waaqayyoodha isa hundumaa danda'u namni ana amanatee waan tokkotti illee hin leeyyu. Ani alfaa fi omeegaa isa jalqabaa fi dhumaa rakkoon keessan kamillee anaaf ni danda'ama. Ani alfaa fi omeegaa isa jalqabaa fi dhumaa rakkoon keessan kamillee anaaf ni danda'ama. Ani waaqayyoodha waaqa addaati isa qilleensa abboomu nama na amanatetti jireenyi bitaa hin galu. Nama na amanatetti jireenyi bitaa hin galu. Ani Elshaadaayidha hundumaa nan danda'a wanta isin dadhabsiisee gara kootti dabarsaa ani irratti mootii ta'a. Ani Elshaadaayidha hundumaa nan danda'a wanta isin dadhabsiisee gara kootti dabarsaa ani irratti mootii ta'a. Ani waaqayyoo waaqa Alaazaar du'aa bool'aa kaasu. Ani waaqayyo waaqa Alaazaar du'aa bool'aa kaasu warra abdii kutatan abdii itti godhee abdii jaraa kanan haaressu. Warra abdii kutatan abdii itti godhee abdii jaraa kanan haaressu. Wanta hundumaa gochuu ani nan danda'a. Kan natti hirkateef dhaabbatas nan ta'a. Kan na amanateefis amanamaan ta'a. Kan na firoonfateefis fira dhugaan ta'a. Jireenya isaa dabarsee kan natti kenneefis fira dhugaan ta'a. Ani waan hundumaa waanan danda'uuf warra na abdatanis abdii amanamaan ta'a. Ani waaqa danda'aadha isa galaana addaan hire waaqolii ormaa keessa kan akka koo jiraare. Ani waaqa danda'aadha isa galaana addaan hire waaqolii ormaa keessa kan akka koo jiraare. Bubbeenis bokkaanis otoo hin jiraatiin ani dachaa bishaaniin nan guuta. Ani waaqa danda'aadha duwwaa namaas akkattan guuta. Ani waaqa danda'aadha duwwaa namaas akkattan guuta. Wanti namaaf dadhabame anaaf danda'amaadha. Wanta dadhabdan hundaa gara kootti dabarsaa ani furtuu hundaadha. Wanta dadhabdan hundaa gara kootti dabarsaa ani furtuu hundaadha jedha walaloon koo jechuudha. Nagaatti.